بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ayyee. Ala yoo Rabbiin fedhe suuraa Ghaafir qara'uuf deemna jechuudha. Haamiman keessaa ka dhumaa jechuudha. Hayyee, suuraa Ghaafir. Suuraan Ghaafir tun juz'ii 24ffaati. Lakkoofsi isii suuraa 40ffaadha. Amma dura suuraa meeqa qaraanee jechuu? Suuraa 64 qaraanee jechuu ta'a. Suuraa 64 qaraanee kanaawuu kana malee suuraa 64 qaraanee izni Rabbiitiin. Suuraan nun qara'in meeqa? Suuraa 40 qaraanee jechuudha. Walitti 114. Suuraa 74 qaraanee jechuu biyya. Akkasimi? Akkas 74tti yoo 40 daballee 114. Suuraa 74 qaraanee jechuudha. Ammoo amma nu hafe suuraa 40 jechuudha. Haguma hafe kana guddaa gaa Quraana irraa haga ammaatti harka afuritti yoo kenne, bakka afuritti yoo kenne, harka tokko iyyuu hin qaraane. Takka harka tokko qaraane jechuu dandeenya. Takka harka tokko qara'uuf fixuutti jirra jechuu dandeenya. Afaan guuttannillee ammoo jechuu hin dandeenya. Suuraan Ghaafir tun suuraa 40ffaati. Akka lakkoofsa tartiiba Quraanaatti. Suuraa Makkaati. Makkatti buute. Aayanni isii 85. Jecha 1228 qabdi. Jecha 1228 qabdi. Qubee ammoo 4984 qabdi. Suuraa irra dheertuu kan nuti qaraane jechuu hagammaatti. Qubee 4984 qabdi. Suuraa isii duraatti aantee buute suuraa Zumar jechuu. Suuraa Zumaritti aantee buute. Suni. Alhamdulillahi Rabbil Aalamiin. Rabbi nuuf fedhe hagas irraa dubbachuu fadlii isaatiin. Bismillahi Rahmaan Rahiim, jalqabni maqaa Rabbii guddaati. Haamiim. Haamiim. Amma dura hedduu irraa dubbannee jirra. Irra hedduun saxaabaadha. Suurawwan haamiimawwan torbawwan kanaan waan jedhaniin diibaajul Qur'aani. Uffata Qur'aanaa keessaa ka irra qaalitii jedhaniiti yaaman. Ibn Mas'uud akkas jedhaan, diibaajul Qur'aani jedhan. Abdullah bin Abbaas ammoo radiyallahu anhuma waan jedhu, inna likulli shay'in lubaaba, waa hundinuu onnee qabdi, wa lubaabul Qur'aani, onneen Qur'aanaa aalu haamiim, haamiimawwan kanaa bar onneen Qur'aanaa. Abdullah bin Mas'uud, Abdullah bin Abbaas akkas jedhee yaama. Abdullah bin Mas'uud ammoo uffata Qur'aanaa keessaa wanni martuu uffata qabdi. Uffata Qur'aanaa keessaa uffata haamiimoniitu irra jabaadha jedha. Abdullah ibn Abbaas ammoo wanni martuu onnee qabdi. Onneen Qur'aanaa haamiimawwan torban kanaa jedha. عن عبد الله رضي الله عنه قال، عبد الله بن مسعود نجد، Inna masalul Qur'aani, fakkiin Qur'aana kanaa walumaa galattu, ka masali rajulin, akka nama tokkooti, inxalaqa, ka deeme, yartaadu li ahlihi manzilaa, ganda isaatiif. Bakka qubsiisu barbaadaf jecha deeme, doohuu jechuudha. Doohuu beektu, osoo ittiin godaane dachii takka laallatu jechuudha. Laallatanii eegasii itti godaanuu, horiif hin taatii, ooruuf hin taatii, labsuun bishaan qabdii, qubsumaaf nuu taatii. Way bineensi nu rakkisaa, way jinni nu rakkiftii, way nutti oo'itii, way haalaan qabbanooftii, kana fa'a ofirraa ilaalanii eegasii doohuu deemanii eegasii itti godaanan. Inna masalul Qur'aan, fakkiin Qur'aanaa, kamasali rajulin, akka nama tokkooti, inxalaqa, ka deeme, yartaadu li ahlihi manzilaa. Kamasali rajulin, akka nama tokkooti, inxalaqa, ka deeme, yartaadu li ahlihi manzilaa, yartaadu, barbaaduuf jecha, ganda isaatiif bakka qubsumaa barbaaduuf jecha, bakka itti godaanu jechuudha. Bakka itti godaansisu laaluuf jecha deeme. Osomaa deemuu famarra dhufe, bi'asari ghaysin jechuun bakka amma roobni itti roobee caamerra dhufe. Fabaynamaa huwa yasiiru fi, bakka amma roobni itti roobee caame san osomaa keessa deddeemutti jiru, wayata'ajjabu minhu, ammas jaalatee dachii waa bareeddi waa urgoofti osomaa jedhu, idh habata ala rawdaati dimaasin, osomaa deemutti jiru maalti dhufe itti, maalirra dhufe, maalti gabbu'e, ala rawdaatiin, caffee, dimaasin jechuun das nama jettu, ta magara babbareedaa fashfash jedhu qabdu jechuudha. Akkanaa kanarra dhufe. Faqaala, duuba ni jedhe, ajibtu min alghaysi alawwal, bakka roobni duraa itti roobe sanuu jaaladhee jira, fahaadha a'jabu a'jab, tana irra das nama jedha, tana irra bareedaa jedhe, bakka nama booda arge ka caffee qabdu tana. Faqiila lahu, duuba isaan ni jedhaniin, inna masala alghaysi alawwal, fakkiin bakka roobni duraa itti roobee caame sun, ka asara rooba ati itti agarte sun, ka dhuftee ati dhayxee keessa deddeemte sun, masalul azama alqur'aan, fakkii guddinna Qur'aana hundaati jedhaniin, Qur'aana hundattu akkasii jedhaniin. Wa inna masala haa'ulaa'i rawdaati dimaas, bakkeen ammoo osomaa bakka roobni itti roobe keessa deemtee itti gammadutti jirtu, achumaan bakka caffee gartee caffaa qabdu tagartee magara babbareedaa afaan caffaatti baafattee das nama jettu qabdu sun ati itti dhufte suni fakkii haamiiwwan torbaniiti jedhaniiniyya. Qur'aanni inni hundinuu rooba Rabbi biraa bu'e. Keessattuu caffee caffaa tahuun suni, haamiimawwan torban kuni Qur'aanarraa akka caffee lagaatii jechuudha muraanni yoo an isiniif fahamsiise. Ergamaan Rabbii waan jedhu, salawaatu Rabbii wasalaamu alayhi. Duula sahaabaa isaatiin wajjin deemee gama kaafiraa hogguu duule, ganda isaanii jala hogguu bule, duuba xabiyyatti nabiin halkan hin weeraru, bariisa irratti weerara. Maaliif? Azaana caqasaa, yoo azaanni jiraate Islaama keessa jira, yoo azaana dhabe ammoo guutuun guutuutti walitti akaawa. Wayita duuba garii duula deeme keessatti wayita ganda kaafiraa jala bule waan jedheen sahaabaa isaatiin takkaa dhaamefi, in buyyuutti mulleyla, halkan edanaa ganda kaafiraa jala yoo bultan, faquuluu, jedhaani, haamiim laa yunsaruuna, haamiim isinitti qaraane tumsan argattan jedhaani. Yoo ganda kaafiraa jala bultan haamiimoowwan itti qara'aadhaaya, yoo isin haamiimoowwan itti qaraatan tumsi isaaniif hin argamu, Rabbiin caba caba isaan cabsaa. Haamiiwwan ofirraa itti qara'aadhaa jechuun muraanni. Eega sani tanziilul kitaabi, buuti kitaaba kana, min Allahi Rabbi irraa bar Rabbii al-Aziizi, isa jabaa injifataa, al-Aliimu, beekaa waa hundaa beekumsaan dalage irraa hibu. Kun waan fasaraa ooluuf hin qabnu, bakka hedduutti dubbanne, bakka hedduutti deebi'aa malee. Ghaafir zambi wa qaabili tawbi, Rabbiini ghaafir, araaramaa, zambi, diliiti, araaramaa dilii namni dalageeti, wa qaabili tawbi, irraa qeebalaa gabricha gama isaa deebi'eeti, shadiidil iqaabi, qabaan isaalleen jabdu, zi xawli, arjaadhaa bar, tola namaa oolu, ka arjummaan isaa nama dhaqqabdu, nama hunda dhaqqabdu. Zi xawli jechuun ka harka dheeratu jechuu, ka arjaadha jechuun muraanni. Laa ilaaha illaa huu, isa malee Rabbiin biraalleen hin jiru bar. Laa ilaaha illaa huu jechuu kana. Qur'aana keessatti Rabbiin bakka 33tti fide na fakkaata. Warri gareen 25 jedha. Warri gareen 27 jedha. Warri gareen 29 jedha. Warri gareen 31 jedha. Allahu a'lam. Ammoo yoo akka kan lakkoofne 33 numa taati. Laa ilaaha illaa huu, isa malee Rabbiin biraa hin jiru bar. Ilayhi al-masiiru, deebiin gama isaati. Okay. Araaramaa jechuu kana Rabbiin akka sadii fide. Ghaafir takka, Ghafuur lama, Ghaffaar. Suuraa kana keessatti itti dhufuufuu jirra Ghaffaar. Ghaffaar suuraa kana keessatti itti dhufuufuu jirra. Idni Rabbii kiyyaa. Ayata meeqa irratti? Ayata 42 irratti itti dhufuufuu jirra. Ghaffaar jechuu sana. Duuba akka sadeen kanaan dhufte. Ghaafir, Ghafuur, Ghaffaar. Yaghfiru maa salafa min adhanbi, dilirraa waan dabre Rabbiin nama araarama. Eeganaa yoo ati badii dalaydee tawbaa gama isaa deebitellee tana sii araarame ta dhuftu siin araaramu jechuun hin jirtu. Yeroo hundaa tawbaa namaa ni qeebala. Nama ganamaa fi galgala, halkanii fi guyyatti gama isaa deebi'e. Shadiid liqaabi, qabaan isaalleen jabdu. Kuni waa lama ka Rabbiin wal bira fidu. Ani araaramaa, tawbaa namaa qeebala, gama kaaniin qabaan tiyya jabduu jechuu. Edamoo helgedda dubbanne. Nabbi cibaadii annii ana al-ghafuuru rahiim. Odeessi gabrootan kiyyaaf ani araaramaa abbaa rahmataati jechuu. Wa anna cadaabii huwa al-cadaabu al-aliim. Qabaan tiyyalleen, azaabni kiyyalleen azaaba laalessaa jechuu himiif. Wa inna rabbaka laduu maghfiratin linnaas. Wa inna rabbaka laduu maghfiratin wa dhuu ciqaabin aliim. Kafirri osoo rahmata Rabbi bira jiru beeke sila Rabbiin qabee waa na godha jedhee hin kajeelu. Mu'minni amoo azaaba Rabbi bira jiru osoo beeke silaa xiqqollee rahmata isaa yookaan jannatan kajeelu. Haa ta'u, namtichi mu'mina jidduu kana jiraachuu qaba. Rabbii isaa sodaata, Rabbii isaa abdataa kajeelaa jidduu kana dalaga. Ammoo isa du'aaf ka'e gama gartee kajeellaa yookaan abdii irra guddisa. Sun waajibayyuu wayita du'aaf ka'e irra guddisuun. Bixawli arjaadha Rabbiin. Waan namni kadhate hunda kan namaa kennu. Durummaa kan namaa kennu. Bal'ina kan namaa kennu. Ilma kan namaa kennu. Fayyaa kan namaa kennu. Ni'imaa mul'ataa fi dhokataa hunda kan namaa kennu. Ni'imaa diinii fi duniyaa hunda kan namaa kennu. Ni'imaa argaa fi dhageettii kan namaa kennu. Harki isaa dheeraa, waa hunda dhaqqaba, khayrii hedduu namaa godha. Namaa tola oolaadha bar. Akkasuma waan uume hundaafuu tola oolaadha bar. Ilayhi al-masiir. Deebiin gama Rabbii keessaniiti. Rabbiin namuufuu jazaa galcha. Abba khayrii qabu khayrii, abba sharrii qabu sharrii. Wa huwa sarii'ul hisaab. Rabbiin gaafiin isaa daddaftuudha. Dafee nama addaan galcha bar. Namni tokko Umar ibn Khaxaabitti dhufee radiyallahu anhu waan jedheen. Yaa amiira al-mu'miniin, zamana Umar ibn Khaxaab mootii san. Itti dhufee waan jedheen, inni qataltu, an nama ajjeesee jira, fahal lii min tawbatin, Rabbiin naaf araaramaa jedheen. Tawbannaa jirtii jedheen. Faqara'a Umar radiyallahu anhu. Umar ibn Khaxaab ni qara'e. حاميم تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب irra وقال jedhe: اعمل، dalagi waan silaa barbaachisu، ولا تيأس، رحمة ربي irraa garaa hin muratini, ibaadatti fufii jeen. Namni tokko warra Shaaminni nama jechuun lolaadha, nama lolaadha. Nama jechuun waan lolaa kana jaalatu, nama lolaan beekamu jechuudha. Umar ibn Khattaab bira dhufa duuba namni kun amma. Umar ibn Khattaab duuba nama kana gaaf tokko hin dhabe. In dhiyeessa nama kana hin dhabe. Waan jedhe duuba Umar: ما فعل فلان بن فلان، ibaluun ibaluu maal ta'e, maaliif arguu hanqannee jedhe. فقالوا يا أمير المؤمنين، ni je'anii يا أمير المؤمنين، تتابع في هذا الشراب. Bar inni kun. Farshoo tana gartee unuu guddata, habbuuqachuu guddata, farshoo dabarateenii jedhaniin. Dhugaatii jala kutee jedhaniin. Qaala Umar ni jedhe. Fada'aa Umaru kitaaba. Umar nama xalayaa isaa barreessu yaame waan jedheeni, katabi xalayaa kana Umar ibn Khaxxaab irraahi deema. Ibaluu ibaluutti deema jechuu barreessi. Nageenni Rabbii sirratti haa jiraatu. Eega sanii an Rabbii guddaa faarfadha, ka isa malee Rabbiin biraa hin jirre. Inni sunuu Ghaafiri dhanbi, ka dilii namaa araaramu, wa qaabili tawbi, ka tawbaa namarraa qeebalu, shadiidil iqaabi, ka qabaan isaa jabdu, dhi xawli, arjaa ka tahe, laa ilaaha illaa huu ilayhil masiir, dureessa arjaa tahe, gaafa samii fi dachii uumerraa haga ammaatti kennataa ka jiru barrii fi bahrittillee, samii fi dachittillee. Laa ilaaha illaa huu ilayhil masiir jechuu kana barreessee warra waliin jiru keessaa nama tokko yaamee, deemaa bakka inni jiru dhaqaa xalayaa kana itti kennaadhaa jedheen. Ni kajeella yoo xalayaa kana qara'e Rabbiin qalbii isaa san jijjiiree waan itti jiru dhiisee gama tawbaa deebi'uu kajeella, deemaa itti geessaadhaa jeen. Namni xalayaa fuudhe sun deemee namticha barbaadee bakka inni jirutti itti geesse. Namtichi xalayaa banee qara'utti seene irra deddeebi'e. غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير jechuu kanarra deddeebi'e. Waan jedhe duuba irra deddeebi'e. Qalbii isaa keessa dubbiin gadi buute. Qad hadharanii cuquubataha. Qabaa isaa na sodaachise Rabbiin. Wawa'adanii an yaghfira lii. Naa araaramullee baallama naa seenee. Kanaaf waan harkaa qabu qaruuraa waliin dhawee qarbata gannaqee waan silaa farshoo keessaa hammaaratan akkasitti fiigee gara masjidaa deebi'ee Rabbiin achumaanuu tolchee jechuudha. Nama tokkotu Qur'aana qara'utti jira. Suuraa Haamiim ta amma nu harkaa qabnu kana Bismillaahi Irrahmaan Irrahiim jedhee eegale. Hogguu inni qara'ee tanziilul kitaabi min Allaahil Aziizil Aliimii kana gahe. Bira dabree غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير jechuu kana hogguu inni qara'e isa duuba inni waa quban qabu. Isa duuba namni gaangee adii bareedduu zigaalii qabdu ta gartee das nama jettu ta saggaartu yaabbatee namni wayii dhufe. Dhufee bira dhaabate. Namtichi khushuu'an qara'utti jira. Waan jedheen, idaa qulta ghaafiri dhanbi, yoo ghaafiri dhanbi jechuu kana qaraate jedhi, yaa ghaafiri dhanbi ighfir lii dhanbi, yaa araaramaa dilii nama araaramu dilii tiyya na araarami jedhi jedheen. Qaraatee bira baatee hin dabrini. Wa idaa qulta wa qaabili tawbi, yoo jette ammoo yaa ka tawba nama qeebalu jechuu qaraate, faqul jedhi, yaa qaabili tawbi iqbal tawbatii, yaa ka tawbaa yoo namni gama isaa deebi'ee naa araarami jedhe tawbaa irraa qeebalu tawbaa tiyya narraa qeebale, tawbaa tiyya narraa qeebale jedhi. Wa idaa qulta shadiida al-iqaab, yoo shadiida al-iqaab jechuu kana qaraate jedhi, yaa ka qabaan isaa jabdu nan qabin na hooffolchi jedhi duniyaa aakirattillee. Marhaban, dhugaa naan jette jedheen. Yoo an mil'adhu namticha in dhabee jedhe. Dafee gara hulaa yoo an gad ba'u an ba'ala jirtu waan jedheen, namni wahii isinirra dhufee jira. Ka akkanatti yaabbii akkana akkanaa yaabbatu, ka gaangee adii taate takkaan deemmatu. Isinit dhufee jira, isinirra dabree wayinatti as seenee jiraahi, wayii ammallee deebi'ee isin bira dabree jennaan nuti waan takkallee hin agarree naan jedhanii. Nuti waan ati amma himtu kana waan takka hin agarre naan jedhanii. Nuti waan jennu jedhe, namni sun Nabiyallaahi Iliyaas jennaa jedhe. Warri gariin ammoo namni sun Nabiyallaahi Khadar jennaa jedhan. Allahu a'lam. Warra gariittu siree takkatu jira jedhan. Dubbima isinii hime, gurruma isin haa buutuuf isin hime malee qabadhaa jechuuf isin hin himne. Siree takka jira jedhan. Sireen tun yeroo hunda isiin dhoowwitu. Warra waa jedhuu beeki. Siree tana. Nabi Khadarii fi Nabi Iliyaastuutti wal dabree irra rafaa jedhan. Halkan yoo maghribni ga'u salaatamu, Nabi Khadartu siree tanarratti ol bahaa jedhan. Ni rafaaya haga salaata subiitti. Wayta salaatni subii ga'e, ulee isaa fudhatee dabraa jedhan. Rizqii guyyaa qooduuf jecha Khadar. Iliyaas ammoo siree tana wayta subii boodaa dhufee irratti baha. Haga maghribaatti rafaa jedhan. Wayta maghribni ga'e, ulee fudhatee dabra. Rizqii halkanii qooduuf jecha jedhan. Allahu a'lam. Rabbittu beeka. Ammoo jarlachuu dhumteen dabarreeree dhumanii dabranii jiran. Akkamitti akkas jedhan ammoo hin beeknu. Fakkiif ta'uun mala, awliyaa Rabbii ta'uutu mala, ani hin beekne, garuu jara lachuu du'anii fi dabranii jiran. Ammoo yoo ka taatu taatellee akka tokko naf fakkaatti. Waan amma aqlii tiyyaan murteessu. Akka isiin naf fakkaattu, Rabbiin danda'a waa hundaati. Akka fedhe dalaguu hin danda'a. Isuma sanuu fiduu hin danda'a. Tuni wannummaan namni ittiin falamne waa hunda keessaa dandeettii Rabbii qofa keessatti falamuu hin dandeettu. Kanaami kanaa olitti illee Rabbi biratti laaftuudha. Akki an na fakkaatu, yoon amma aqlii tiyya yookaan ilmii tiyya xiqqoo takka gartee, xiqqoo takka, firii xaafii takka ta Rabbi naa kenne takkaan laalee awwaa murteessuu fedhu. Nabiyallah Yusuf gaafattoo intaloon hulaatti cufattee isa barbaadde Zuleykan. Hogguu isin barbaadde, bada nama dhiiratii dargaggeessa. Qaamileen dhoowwaadha. Dubbiin xiqqoo akkana akkana tattaate. Isilleen if tolchite, if bareechifte, urgoofte waan biraati. Walaqad hammat bihi wa hamma biha. Innilleen isilleen isa waa godhuutti addofte, isa qaqam godhachuu innilleen numa yaaddawee yaa Rabbiin. Lawla an ra'aa burhaana Rabbi, osoo nuti wama takka finnee Nabi Yuusuf saniin oolchuu baanne. Maali wanni Rabbiin Nabi Yuusuf dubbii sana irraa oolchen? Warri gariin asirratti haasawanii Jibriiltu dhufee hulaa gubbaa dhaabatee jedhan. Wayta Jibriil arge rifatee jedhan. Qaamni isaatu hundi hin du'eyyuu. Wanni jiru maaltu jira? Onneen nu bashaq taate. Warri gariin sanii miti, abbaa isaa Yaaqoob isaa magaalaa Ijiptii jiru. Magaalaan Kayiroon se'u gaafa san bakka birooti. Warra isaanii ka Kan'aan jiru, ardu Shaam, Falastiin jiran, Yaaqoob achi jira. Yaaqoobii santu Rabbiin akkuma ifii fedhetti fidee hulaa gubbaa dhaabbatee jedhe. Shibhillee fakkaatallee ta'uu danda'a. Hulaa gubbaa dhaabatee harka ciniine. Yaa Yuusufoo, baduu feetaa? Nabiyyummaa keessaa darbamuu feetaa? Hoggunni jedhee rifatee jedhe. Rabbiin danda'a. Warri amma wanti qissaan amma himne kunilleen akka san ta'ee dhabamulleen ni malti. Allahu a'lam. Gaafa nabiin du'u, sahaaba rasuulaa xiqqoo nabii keenna kana isumaa uffata qabu dhiignamoo akkuma keenna kanatti gartee qullaa dhiignamoo jedhaniiti wal dhaban. Qaama nabillee arguu hin feene, qaanfatan. Huccurraan nama dhiquun kunilleen isaanii ilmii kanatti hin qabani, akkamaa taanuu jedhaniiti cinqaman. Sahaban martuu osomaa akkasi tattaa'utti jirtu, akkuma isaan jiranitti Rabbiiti hirriiba itti buuse, muusuu wayii itti buuse. Akka jirutti warri masjida keessa jiru marti muusame. Namuu hogguu muusame, muusuun irraa kaatu, uffata nabi qullaan dhaabina, uffatuma inni qabuun dhiqaa jechuu namuu achi keessatti arge. Nabii keenya salawaatu rabbi wasalaamu alayhi akkasitti uffata inni qabu saniin, kama inni du'e saniin akkasi dhiqan jechuudha. Dandeettii Rabbiiti sun. Maa yujaadilu fi aayatillah. Waa in falamu bar aayata Rabbii kana keessatti illa alladhiina kafaru, warra kaafiraa malee. Namni falamu hin jiru, mu'minitti amana. Falaa yagrurka, sin dagin, taqallubuhum, olii gadi gara gaggaluun isaanii, fil bilaadi, dachiisna keessa. Jechuun biyyoota adda addaa kanarra naanna'uun isaanii, maruun isaanii kun homaa sin dagin jechuun kana qabeenya nu isaanii kenninee, mijja isaaniif kenninee, isaaniif aanja'uun isaan gartee akkanatti maran kun bada wayi nurra caaluminna wahii qabanii jettee qalbiin si dagamtee dhugaa sitti hin fakkaatin. Numatti'uhum qaliilan. Haguma jiruu isaanii qofa qananiifne. Thumma naxxarruhum ilaa adaabin ghaliiz. Eegasii gama adaaba jabaatti deebisuufuu jirra. Wayta takka New York jiraatuun, wayta takka UK jiraatuun, London jiraatuun, Amsterdam jiraatuun, wayta takka Saudi Arabiyaa jiraatuun, faxara achi nyaatee laaqana achi nyaatee, faxara dhi'a dachiitti nyaatee laaqana faxara wadhakkaa dachiitti nyaatee, Nairobi dhufee hiraata ammoo baha dachiiti Australia fa'a nyaatu, Indonesia fa'a nyaatu. Akkanatti maruun kun waan guddoota akkasitti fakkaattee ittiin dagaminiya. Kadhabat qablahum qawmu Nuuhin, orma Qureesha Makkaa kanaan duratti kijibsiisee jira. Qawmi Nuuh, Nabi Nuuh kijibsiisan. Wal ahzaabu min ba'dihim, jam'aan adda addaalleen hedduun kijibsiisanii jiran nabiyyoota isaanii, min ba'dihim, isaaniin boodatti kan dhufee jiru. Huudin, Saalihin, waan lakkaa'uu hin dandeenye hedduun. Wahammat kullu ummatin birasuulihim, wahammat ni yaadde. Kullu ummatin, ummanni hundinuu, birasuulihim, ergaa isaaniitti yaadan, liya'khuduuhu, qabanii hidhuu, qabanii ajjeesuu, qabanii waa godhuu yaadanii jirani, ammoo nuttu jalaa baasee bar. Haa ta'u ka gartee ajjeesanillee ni jira, akka Nabi Allaahi Zakariyaa, akka Nabi Allaahi Yaxyaa fa'a. Ka isaan gartee qabanii tumanillee ni jira, hedduudha. Ka isaan ajjeesuu fedhanilleen ka nu jalaa baafne akka eennu? Akka Nabi Allaahi Ibraahim ka ajjeesuu fedhan akka eennu ajjeesuu fedhan? Akka Nabi Allaahi Ibraahim fa'aa, akka Nabi Allaahi Ciisaa fa'aa ajjeesuu fedhan, akka Nabi Muhammad fa'aa ajjeesuu fedhanii nu jalaa baafne. Meeqa meeqa jira ummatuma ta'ee ka nabiyyii isii waa godhuu ittiin yaaddawin, ittiin yaadin ima hin jirreeya. Wajaadaluu ni falaman, bilbaaxil dharaan falaman, dhara qabataniiti falaman haqaan, liyudhiduu bihi alhaqqa, liyudhiduu dhabamsiisuuf takkaa deemsisuun, bihi baaxil saniin, haqa baaxil qabatan saniin haqa dhabamsiisuu fedhaniya. Ammoo haga sabbaree sabbaree, fa'akhadtuhum, isaan qabe duuba boodatti in balleesse, namuu jazaa isa fakkaatun, ka dachiin citteen, ka dachiin sochooten, ka roobni itti roobe, ka bishaaniin dhume, ka bahara itti banne, ka iyansaan dhume, atin ka dachii isaan hin kunne, akka akkatti maraa ni fixe. Fakayfa kaana ciqaab? Bakka argate moo bakka hin arganne qixaanni isaan qixaaxe? Fakayfa kaana ciqaab? Fakayfa kaana cadaabi wa nudhur? Qixaanni isaan qixaaxe bakka argate moo bakka hin arganne yaa Rabbi? Wakadhalika haqqat kalimatu rabbika ala alladhina kafaru. Qixaanni Rabbi qixaaxe bakka argatee jira. Har'a Rabbi irraa nu haasa'utti jira. Wakadhalika, akkuma orma ammaan duratti himne san isaan qabnee finne sani, haqqat irratti mirkanooftee jirti, kalimatu rabbika, jechi Rabbii keetii, ala alladhiina kafaruu, orma kaafiraa kanarrattillee, orma Qureesha Makkaa kana, yaa badii teessan, wanni isaan ni mudatti jennee isaan mudatti isinillee isin mudatuuf jirtii bar. Annahum ashaabun naar, isaan kun warra ibidda jahannam jechuu. Nuti orma kaafiraa hunda, namni Rabbitti kafare, annahum ashaabun naari jechuu nuti duraan dabarsinettu, isaan warra ibidda jahannam jechuu nu dabarsine santu itti mirkanaawe. Kanaafi Qur'aana kana arguu dadhaban, kanaafi ergamaa Rabbii jala deemuu dadhaban, kanaafi tokkochummaa Rabbii kana dhugoomsuu didanii bar. Alladhiina yaxmiluuna al'arsha, isaanowwan arshii Rahmaan baatan, isaanowwan arshii Rahmaan baadhatanii harkaa qaban, isaan kun maleykaa afur. Ergamaan Rabbii waan jedhe, salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi: fakkiin maleykaa sanii akka borofaati jedhe. Kamasalil wa'li, akka borofaati. Maleykaan sun borofa fakkaatti jedhe. Kotteen isii dachii torban keessa gadi dabraa jedhe. Miila arshii Rahmaan ittiin dhaabbattutu maleykaa afran tana. Ammoo gaafa guyyaan qiyaamaa tahame saddeet tahan, afurta biroo itti dabalame. Isaan kun warra gartee gaafa xurumbaan afuufamee waa hundi dhumu isaan hin dhuman. Warra hafurraahi tokko jechuudha. Duuba ويحمل عرش ربك فوقهم يومئذ ثمانية. Guyyaa qiyaamaa san arshii Rahmaan saddeettu baadhatee harkaa qabaa jedhe. Afur asitti baadhattee afur achitti baadhatu. Lakki, har'a afurtu harkaa qaba, achitti afur itti dabalanii saddeet. Baadhatu sunnasi aayata qur'aanaati. 8 baadhatuun aayata qur'aanaati, achittuu duuba dubbannee jirra. Duuba Rabbiin waan jedhu: alladhiina yaxmiluuna arsha, maleykan gugurdoon darajaa qabdu sun, ulfaatoo tahan sun, ka arshii rahmaan baadhatanii harkaa qaban sun, fi waman hawlahu, maleykan gugurdoon darajaa qabdu ka warra sanitti dhihaattee arshii rahmaan naannessitee marsiteenii jirtulleen, yusabbixuuna bihamdi rabbihim, yusabbixuuna bihamdi rabbihim, ni qulqulleessan Rabbii isaanii faaruu itti dabalanii, subhaanaka allahumma rabbana wa bihamdika jedhanii. Maleykan gugurdoon naannoo san jirtuu fi warri arshii rahmaan baadhatee harkaa qabulleen, xalayaa amma nuti fassaruutti jirru kana gubbaa isaa aakhira aayata suuraa Zumar: watara almalaa'ikata, maleykaa ni agarta, haaffiina, ka marsanii dhaabatan, naannawanii dhaabatan, min hawli alcarshi, arshii rahmaan naannoo, arshii rahmaan naannoo, arshii rahmaan dhaabbatan jechuun kana waraanni wayta mootiin dhufu akka waraanni itti bahee itti dhaabbatu san, maleykalleen akkasi dhaabatan. Guyyaa yoo guyyaa qiyaamaa, inni sun guyyaa qiyaamaa hima. Kuni ammoo waanuma ammayyuu nu hima kan harkaa qabnu kun. Duuba maleeykawwan tun wayu'minuuna bihi, Rabbitti amananii bar, wayastaghfiruuna, araarama kadhatan, lilladhiina aamanuu, warra islaamatiif araarama kadhatan. Waan isaan jedhanii kadhatan itti deebi'uufuu jirra. Amma maleeykan tun nuti argutti hin jirru, ammoo warra gartee Rabbitti amanee jiru ni kadhattiif akkana. Maleeykawwan tun duuba isaanii waan jedhantu jira, eegi itti dhufname. Wayastaghfiruuna, araarama kadhatan, lilladhiina aamanuu, warra islaamatiif Rabbi kadhatan, warra Rabbitti amaneef. Rabbanaa, Rabbii keenya jedhan, wasicta, waa bal'attee, kulla shay'in, waa hunda irrattu, rahmatan, rahmataa fi waa walgahee rahmanni kee waa hunda, wa cilman, cilmiin teetillee waa bal'attee, cilmiin tee waa walgeettee bakka hundaa. Wanni rahmata kee, rahmanni kee bakka hanqate hin qabu, beekumsi keetilleen wanni beekumsa kee jalaa hafelleen hin jirtuu bar, ati waa hunda beekaadha. Faghfir, araarami yaa Rabbiyo. Araarami jechuun kun ajajaa miti, kadhaa malee barbaada. Yaa Rabbi, nu araaramii fi jedhan. Lilladhiina taabuu, warra toobateef, warra gartee badii yoo dalage toobatee gama kee deebi'eef araaramiif. Wattabacuu sabiilaka, karaa kee jala deemif, qur'aana kee jala warra deemif, warra islaamummaa jala deemif yaa Rabbi araaramii fi waqihim, isaan tiksi, cadaaba aljahiimi, adaaba gartee ibidda jahannam guddaa san. Jahiim ololaa jechuu, jahiim jechuun olola, ibidda guddaa ka ololu san yaa Rabbi jalaa baasii jedhaniiti kadhatan. Amma maleeykan tun duuba jecha reefutti deebi'a, nuti argutti hin jirru. Kan nuti argutti hin jirre warra islaamaa kadachii qubatuuf Rabbi kadhatan. Rabbittu akkuma arshitti wakkale, arshii baatutti wakkale, akkuma warra naannoo san jirullee naannoo san dhaabbatanii arshii tiksutti wakkale, orma mu'minaatiif, islaamaatiif Rabbi kadhatullee itti wakkale. Kadhaan isaanii duuba ni qeebalamti. Kanaaf ergamaan Rabbi waan jedhu, salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi, du'aa'iin isin obboleessa keessan boodatti gootanii fi qeebalamtuudha jedhe. Yoo inni duuba idaa da'a al-muslimu li akhiih, yoo namni islaamaa tokko kadhate obboleessa isaatiif, bidhahri al-ghaybi, isaa bira hin jirre kadhateef, qaala al-malaku aamiin, maleykaan ni jedha aamiin jedha, walaka bimithli, akka ati isaa kadhatte sillee Rabbi si haa kennu, akka ati isaa yaadde kanatti sillee Rabbi si haa yaadu jetteeti maleekan tun kadhattiif. Nuti nama nu bira hin jirree kadhanna. Hogguu nama nu bira hin jirree kadhanne, nullee maleekan nuu kadhatti. Kun ayata quraanaa kanatti nu himutti jira. Maleekan tun duuba afur. Deebi'anii afur dabalamteeti saddeet ta'an. Yoo saddeet ta'an, isaan kun duuba waa jedhan, waan jedhan afur waan jettu wal jalaa qaban isaan kun: subhaanaka allahumma wa bihamdika. Laka alhamdu alaa hilmika ba'da ilmika. Laal, yusabbihuuna bihamdi rabbihim wa yu'minuuna bihi rahmatan wa ilman jechuu kana wali qaban. Waan jedhan, Subhaanaka, yaa Rabbi qulqullummaan keeti. Allaahumma yaa Rabbiyo, wa bihamdika, faaruu keetii wajjin. Ati qulqullaawaa faarfamaadha bar. Lakal hamdu alaa hilmika, faaruun teeti obsa qabaatuu keeti irratti, ba'da ilmika, osomaa beeytuyyuu. Afurillee waan jettu, Subhaanaka Allaahumma, yaa Rabbi dandeettin teeti, qulqullummaan teeti Rabbiyo, wa bihamdika, laka alhamdu ala afwika, faaruu teeti wajjiinuu si qulqulleessine, laka alhamdu, faaruun teeti, ala afwika, irra namaa dabruu keetinuu, ba'da qudratika, osumaa dandeettii qabdu. Osoo beeytuyyuu obsita. Osoo dandeettii qabduu irra namaa dabarta. Akka feete godhuu dandeetta. Yaa Rabbi ati qulqullaawaa faarfamaadha jetteeti Rabbi dakkarti ammaa amma jechuma kanarra deddeebiti. Rabbanaa, Rabbii keenya hoo jedhan. Wa adkhilhum, isaan naqi, jannaati adni allatii wa'adtahum, jannata gartee isaaniif duraan baallama seentisan isaan naqi. Rabbanaa, Rabbii keenya hoo, وأدخلهم، isaan naqi, seensisi, جنات عدن الذي وعدتهم، jannata gartee duraan baallama isaanii seentisan yaa Rabbi isaan naqi. ومن صلح من آبائهم، isaani fi nama tolellee isaanirra abbootii isaanii, وأزواجهم، dubartii isaanii, وذرياتهم، ilmaan isaaniillee nama tole yaa Rabbi wajjumaan naqi jedhe. إنك ati barsittuu, إنك ati, أنت sittu bar, العزيز injifataa, الحكيم ogeessa abbaa malaatii jedhan. Kuni kadhaa maleekan kadhachuutti jirtu. Suuraa Waxuurii keessatti waan dabarsine, والذين آمنوا، warra islaamaa ka amane ka jannata seene, واتبعتهم ذريتهم بإيمان، ilmaanilleen, abbaan nama ibaadaa qabu, ilmaanilleen duuba ibaadaa godhanii, eega abbaan du'e ibaadaa yoo godhan, ألحقنا بهم ذريتهم، duuba yoo abbaan jannata argatee ilmaan sun duuba bakka irraa gadii argatan isboosara goone fi sababa abbootii saniitiif ilmaan kana fuunee bakka abbootiin qubattu qubsiifnaa jedha Rabbiin. وما ألتناهم من عملهم من شيء، hujii isaanirraa waan takkallee hin irdhifnuu jedhe. Bakka qubsumaa keessatti martuu qubsuma bakka bareedduu wayii argata. Yoo abbootiin Ameerikaa argate, ijoolleen Ameerikaa waliin argatti jechuudha. Achuma finnaaf jechuudha ispoonsara goonifi. Amma duuba kuni ammoo abbootiin bakka gaarii argatti. Takka ilmi bakka gaarii argata. Ilmatu bakka gaarii argate haa jennu. Yoo ilmi bakka gaarii argate, abbaa isaatii fi haadha isaa oma Qur'aanii dubbate dubbanna. Abbaa fi abbootii jechuudhaan haati keessa jirti. Haadha, abbaa, niitii, ilma. Hayni kun sadeen kun waan gad dhaabbataati. Dirqama. Obboleeyyan kun mee achi baasi. Obboleeyyan achi baasi. Isaan qooda biraati. Abbaa fi haadha, jaartiin jaarsarraan duroomtu, jaarsi jaarsirraan duroomu. Jaarsa jaartiin eega wal argatan laazimaa mana keessatti gammachuun hin jirtu yoo ilmi ittiin dabalamin. Ilmillee laazimaa ta'uu qaba. Dasii ijaati. Eegaa jaartii teetii fi ilmaan kee argatte, wanni kanatti aanu abbaa keeti dirqamni. Eegas haadha teeti, obboleeyyanii achi aanti jechuudha. Amma duuba namtichatu ibaadaa qaba, bakka gaarii argate. Yoo inni bakka gaarii argatee qubsuma bareedduu argate, amma duuba abbaa isaallee yaada. Abbaan kiyya eessa jiraa jedha Rabbi gaafatee. Ilmi kiyya eessa jiraa jedhee gaafata. Aayyoon tiyya eessa jirti jedhee gaafata. Jaartiin tiyya eessa jirti jedheeti gaafata. Kunoo bar achi jiranii jedhanii. Yaa Rabbi kiyyoo, anaaf akkanatti tola oolte, bakkan qubadhe kana yoo naa qubsiifte wanni takka kasirraa hidhatu hin jiru. An ammoo isaan dhabee jiraachuu hin danda'u. Ni yaada. Akkuma duniyaatti wajji jiraadhe asitti illee wajji jiraachuu fedha. Yaa Rabbi, tola keetiin anumaaf jedhi jedhan. Yaa gabricha kiyya, siifuu jedhe hin yaadini, gammachuu wajji jiraadhu, akka gaafa duniyaa jirtu san gammachuu wajji jiraatutti jedheni. Bakka isaan jiran sanirraa ol kaasee bakka gartee inni jiru kana fidaaf, tola isaatii fi manni isaatiin, ni'imaa isaatiin qaqqabsiise jechuudha. Yoo kana argate obboleessaa obboleettii dubbachuutti deebi'a. Yoo kana argate adeera fi adaadoo dubbachuu deebi'a. Adaadoo fi adeeraaf dubbata. Yoo kana argate eessumaa fi haboo fi dubbata. Namuu akkas akkasitti wal guurratu jechuudha sponsor ta'e. Duuba ربنا Rabbii keenya وأدخلهم isaan naqi. جنات عدن التي وعدتهم jannata adnii taate ta qubsumaa san naqi. التي isii وعدتهم isaaniif baallama seente san. ومن صلح من آبائهم ومن صلح nama gaarii dalage abbootii isaanirra. وأزواجهم dubartii isaanirra. وذرياتهم ilmaan isaanirra. إنك ati bar أنت sittu العزيز ati moohata الحكيم ogeessa. وقهم السيئات yaa Rabbi, hamtuu guyyaa kanaa jalaa siksi. Hamtuu guyyaa kanaa ka dirree tetteettu كان شره مستطيرا dirree tetteetti ija namatti babbaaftu. Wani dur dalagan kulliinuu qoree godhattee, hookkoo godhattee nama idi. Yaa Rabbi, hamtuu guyyaa kanaa jalaa baasi. وقهم السيئات yaa Rabbi, hamtuu isaan tiksi. ومن تق السيئات nama ati tiksite ardha hamtuu guyyaa kanaa tiksite. ومن تق السيئات يومئذ nama tiksite atin hamtuu guyyaa kana يومئذ hamtuu guyyaa kanaa tiksite فقد رحمته. Waatu na dhibee, waatu na dhibee, akkamiin na dhibe dubbiin? وقهم السيئات hamtuu isaan tiksi مطلق godhanii tanaasaniin qaban. ومن تق السيئات nama ati tiksite hamtuu يومئذ guyyaa sani akkas eeguun amma naa diriirti. فقد رحمته dhugaa rahmata isaa goote jechuudha. Wanni akkas tahee fi wanni kun waan itti deemutti jirru himutti jirti na fakkaatti. Malee wayita san jechuutti hin jirtu dirree maasharitti. Waan ganaati. Akkuma Rabbiin suuraa An'aam keessatti jedhu. Yoo yaada ayat tokko. يصرف عنه nama ibiddi jahannam isarraa akkas kun sirriitti. Guyyaa san waan borii nu himutti jira. Maleekalleen kadhatanii waan jedhan وقهم السيئات yaa Rabbi, hamtuu isaan tiksiyan guyyaa qiyaamaa san jechuudha. ومن تق السيئات ومن تق yaa sanitti hin barreessine تق qofa barreessanii dhiisan. Bakka gariitti ammoo تق yaa itti barreessan. Ah, ajaba qur'aana kana sahabatti hogguu barreessu bakka gariitti تق godhanii yaatti dabalanii, bakka gariitti تق qofa godhanii dhiisan. Wallaahi aniin kun silaa na galatoonfatuu qabdanii beeki. Waa hedduu isin fayyadutti jira. Hattaa barruu qur'aanni kun itti barraa'e keessatti illee isin fayyadutti jira. Ka isin abba feeta yoo bira dhaytan hin arganne yoo jedhe soo akka Nabi Muusaan itti mucucaatetti Khadar dhaqii barbaade waan isaan jedhanitti waan caalima nama kiyyaatu hin beeku hin jiru jechuu sanitti sinqii fudhadhuu kan yaadiin dubbiin dogoggorte agas komate. Ilmi Rabbii deebiseef jira. Haa ta'u, hedduu biraa kan arganne isin himutti jira, nama hedduu biraa kan arganne. ومن تق السيئات nama ati tiksite hamtu يومئذ guyyaa sanii jalaa tiksite فقد رحمته dhugaa rahmata isaa gootee jirta bar. من يصرف عنه يومئذ فقد رحمته وذلك هو الفوز العظيم suni milkii guddoodha bar. Kam adaaba jahannam jalaa bahuun, hamtuu guyyaa sanii jalaa bahuun milkii guddoodha jedhan. Duuba Rabbiin waan jedhu إن الذين كفروا isaanowwan tokkochummaa Rabbiitti kafaran ينادون illallabaman lallaba itti godhama jechuudha. Inna alladhiina kafaruu Inna alladhiina kafaruu isaanowwan tokkochummaa Rabbiitti kafaran yunaadawna ni lallaban jechu itti lallabama lamaqtullaahi jibbansa Rabbi isin jibbuttu akbaru irra guddoodha bar min maqtikum anfusakum haga isin amma if jibbutti jirtan kanarra jechu. Lamaqtullaahi jibbansa Rabbiin isin jibbuttu akbaru irra guddoodha min maqtikum anfusakum jibbaa isin amma lubbuu teessan jibbitan kanarra haga isin amma if jibbitanirra haga Rabbiin isin jibbuttu irra guddoodha bariidha. Idh tud'awna ila al-iimaani fatakfuruun jibbaan Rabbiin jibbu kun kam? Idh tud'awna hogguu isin yaamamuu turtan ila al-iimaani gama islaamummaa gama iimaanaa yaamamuu turtaniiti fatakfuruuna kafartan. Haga isin yeroo san if jibbitanirra Rabbittu amma isin jibbaaya. Takka haga isin wayta koottaa islaamummatti isiniin jedhan if jibbitan san agartanii hagas caalaa Rabbi hardha isin jibbaaya. Takka hoo haga isin amma ibidda jahannam hogguu seentan kan qixaaxa ibidda jahannam kaan dhandhamanii kaan dhandhamanii kaan dhandhamanii osoo duune lubbummaan tunuumaa nu keessa kalaqamte nuhumaa kalaqamne gaafa duraatu addunyaa gubbatti maaliif faltii taanee hin dhabamin maaliif muka hin tahin maaliif magara taanee hin nyaatamin je'anii if jibbanii if nyaatan. Haga isin amma ibidda jahannam kana keessatti if jibbitan caalaa anattu isin jibbaa yaa Rabbi. Takka hoo haga isin wayta islaamummatti isin yaaman isin islaama tahuu san jibbitan caalaa anattu hardha isin jibbaa jedhan. Lachuttuu sirriidha. Qaaluu duuba ni jedhan Rabbanaa Rabbii keenna. Garuu taphachiirra fakkaatti. Wayita ibidda jahannam seentan kana haga isin amma if jibbitanirra waytaa isin islaamummatti yaamamtanii diddan sani kaafirummaa filattan san haga isin ardha if jibbitanirra anattu gaafa isin kaafirummaa jala deemtan san isin jibbaa jeen. Maaliif an kan jaaladhu nama Qur'aanatti amane isin hin diddanii kanaaf isin jibbee jeen. Duuba achi keessa jechuun wanni kun ibidda jahannam keessatti if jibban jechuudha. Qaaluu duuba ni jedhan Rabbanaa Rabbii keenna jedhan amattana snatayni hoggu lama nu jeefte wa ahyaytana snatayni hoggu lama illee nu jiraachifte jedhan. Fa'atarafnaa amannee jirra bidunuubinaa yakka keenna amannee jirra gocha keenna ka diliiti fahal ilaa khuruujin min sabiil karammaa wahii nuu jira ka arda ibidda jahannam kana keessaa baanuu waa nuu argamaa jedhan. Karammaa wahii qaawni wahii gidee wahii nu argamte karaa nuti mala wahii himanne ibidda jahannam kana keessaa itti baanu yaa Rabbi nu argamaa jedhan. Amma kun Rabbii keenna amattanaa nu ajjeeftee jirta ithnatayni hoggu lama nu ajjeeftee jirta wa ahyaytanaa nu jiraachiftee jirta ithnatayni hoggu lama illee nu jiraachiftee jirta. Duuti lama tam jiruu lama tam. Isaanilleen du'a lama dura dubbatan. Jiruu lama eegasii dubbatan. Rabbilleen Qur'aana keessatti waan jedhu kafartan. Kuntum amwaatan duraan du'a turtanii faahyaakum isin jiraachifne summa yumiitukum eegasii isin ajjeefne summa yuhyiikum eegasii isin jiraachifne summa ilayhi turja'uuna eegasii gama Rabbii kaafamtan. Kayfa takatun duraan du'a turtanii faahyaakum isin jiraachise summa yumiitukum duuba. Duraan du'a kun sirriidha. Amma asitti jedhan Rabbi kenna amata nasnatayni hogga lama nu jeefte wahyayta nasnatayni hogga lama illee nu jiraachifte jedha. Duuti lama ka isaan himan kun duuti tokkoffaa maniyyii du'aa sanirraa nu kalaquu Rabbii san takka jiraa godheen dachii gubbaa deemuu kana lama. Eega jiraannee kunoo amma jiraachutti jirra. Warri ammaan dura jiraatelleen garaa qabrii jira. Nulleen garaa qabrii ni seenna. Guyyaa Rabbiin fedhe Rabbi nu haa dheeressu malee umrii keenya khayri irratti silaa irraan oollu deebinee du'u. Duuti lama argamte amma du'a maniyyii irraa uumamne sanii fi du'a amma nu du'uuf deemnu kana. Jiruun lamoo maniyyii du'aa sanirraa nu jiraachisee ka ammaan haasa'utti jiru kana isin na caqasutti jirtan kana. Jiruu tokko kun. Eega nu qabrii seenne booda guyyaa qiyaamatiif kaafamulleen jiruu lammataati. Isaan duuba lachuu Rabbiif amananiiti mala barbaadan. Ati dandahaadha. Ati dandahaa dandahaa oliiti. Wanni si jabaataa takkallee nuu hin jirtu. Maaliif? Nuyi du'aa maniyyiirraa nu argamsiifte. Nama nu gootee nu jiraachifte. Deebitee nu ajjeefte. Deebitee nu kaafte. Yaa Rabbi, ati duuba ka akkana dandeettii qabdu, dilii ballees qabnu amannee jirra. Dhugarra dhugaan balleessine, badii qabna. Yaa Rabbi, duuba takkitti ibidda jahannam kana keessaa nu baasi, addunyaan nu deebisi, akka dur taaneen taanu khayrii dalaganna, si abbannaa jedhanii warwaatanii kadhatan. ذلكم بأنه إذا دعي الله وحده كفرتم. ذلكم wanni isin akka san taatanii ibidda jahannam keessaa bahuu dhabdanii zalaalam keessa teettanii fi bi'annahu barsha'anittu idaa duciya Allahu wahdah, wayta Rabbiin yaamame tokkochummaa isaatiin, Rabbiin waahid al-ahad al-fardu samad jedhanii, tokko jedhanii yoo da'waa isinitti godhan, kafartum, ni kafartanii bar. Ee jettanii hin fudhattan. Yoo Rabbiin tokko isiniin jedhan ee hin jettanii bar. Wa in yushrak bihi wa in yushrak bihi, yoo Rabbitti ammoo shariikni godhame, tu'minuu, ni amantanii, in shubbiftanii. Taabotaa fi bataskaana waan godhatti guurattaniiti sabtii fi hada yaatanii bar, hujubatti illee iyyaatan. Yoo Rabbiin tokko isin jedhan in kafartan, een jettan. Wa in yushrak bihi idaa du'iya Allahu wahda, yoo tokkochummaa Rabbii himamee Rabbiin tokko jedhan, kafartum, ni kafartan, een jettan. Wa in yushrak bihi, yoo isatti ammoo shariikni godhame, tu'minu, ni amantanii, itti gammaddanii, shubbiftanii, shirkii jaalattanii bar. Falhukmu lillaahi alcaliyyi alkabiir, murtiin Rabbiifi bar. Boonaa akka ta'e murtii inni mure ka isaa olii hin jiru. Mahkamaan isaa olii, kootiin isaa olii yookaan hoo dibeetiin isaa olii hin jirtu, kan dhaqan hin jirtu. Amma yoo mahkamaan takka waa siif murteessite, mahkamaa irraa olii dhayxa. Rabbiin ammoo inni murtiin kasaati al-aliyyi, ol aanaa, murtii ol aanaati. Hin jiru murtiin isaa tokko kuffiftu, wani kuffisaa hin jirtu. Al-kabiiru, guddaa, daanyaa irraa oliiti. Akka mahkamaatti illee mahkamaa irraa oliiti. Akka abbaa murtiitti illee irraa ol Rabbiin. Akkam gootaree? Daanyaan irraa jijjiiran jechuullee ni jirti. Manni murtiin haa jijjiiramu jechuullee ni jirti. Lachuttuu ka isaa olii hin jiru. Daanyaan isaa olii ka laalu hin jiru. Manni murtii ka isaa ol laalu hin jiru. Ayanni kun al-aliyyi al-kabiir jechuun kun si meeqa Quraana keessa jira, si numa beekallee beektaa. Fakkeenyaaf amma asitti kun qaraanee jira. Suuraa Hajji keessallee, suuraa Luqmaan keessallee ni jirti. Haftee isinuu yeroo hedduu haftee nuhuu dubbachuufuu jirra insha Allahu karim. Aliyyillee haganii dhufe, Kabiirillee haganii dhufe. Aliyyiin asitti Kabiirii waliin dhufe, bakka takkatti immoo Aziimii waliin dhufe. وهو العلي العظيم. Bakka takkatti ammoo aliyyan kabiira siiqaa birootiin dhufe. Huwa alladhii yuriikum aayaati. Rabbiin bar isa isin garsiise, tokkochummaa isaa, dandeettii isaa kan isin garsiise uumaa keessan irratti, uumaa waan uumee samii fi dachii kana keessatti waan uume kana hunda keessatti wal laaltan tokkochummaa Rabbii agartanii bar. وينزل لكم isiniif buusa من السماء samirraa rizqii isinii buusa. وينزل لكم isinii buusa من السماء samirraa isinii buusa رزقا rizqii isinii buusa jechuun rooba jechuudha. Rizqiin biroota buutu hin jirtu. Samirraa isinii buusa rizqii roobaa. وما يتذكر waan gorfamullee Qur'aana kanaan إلا من ينيب nama gama Rabbii isaa deebi'u malee. Nama gama Rabbii isaa deebi'uttu Qur'aana kanaan gorfamaa bara. Nama ija qabu jechuudha. Ija keessatii fi ija gubbaallee qabutu ka badii isaa irraa tawbatee gama Rabbii isaa deebi'uttu Qur'aana kanaan gorfama. فادعوا الله مخلصين له الدين. فادعوا الله Rabbi gabbara. فادعوا الله Rabbi kadhadhaa. Lachuttuu sirri. Isaaf qulqulleessoo haala taatan. ولو كره الكافرون jibbanillee Rabbii keessan gabbara, ibaadaa isaa qulqulleessoo haala taataniin. الدين jechuun ibaadaa, الدين jechuun amantii jechuudha. فادعوا الله Rabbii keessan kadhadhaa hogguu kadhattan. مخلصين له الدين amantii isaa qulqulleessoo haala taataniin, ibaadaa isaa qulqulleessoo haala taataniin Rabbii keessan kadhadhaa. ولو كره الكافرون odoo kaafirtoonni illeen jibbanii haga fedhan. كان عبد الله بن الزبير عبد الله بن الزبير ta'ee jira. يقول ka jedhu في دبر كل صلاة صلاة واجبaa hunda duuba لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير jedha. لا حول ولا قوة إلا بالله jedha. لا إله إلا الله jedha. ولا نعبد إلا إياه isa malee waan biroo hin gabbarru. له النعمة ni'maan kasaati وله الفضل tolilleen kasaati وله الثناء الحسن Rabbi faaruu gaggaarii jira bar. لا إله إلا الله Rabbi malee Rabbiin biraa مخلصين له الدين diin isaa qulqulleessuudha bar. ولو كره الكافرون. وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم ergamaan Rabbii tahee jira jedhe يهل بهن waan kana jechuun ni dhawataa jedhe دبر كل صلاة salaata waajibaa hunda duuban dhawataaya. Akkana jedhe jechuun dhawata jechuun suni akkasii akkasii finnee jirra ammasii akkasii fide jechuudha. Wayitaa iidaallee ni jenna, takbiirta wajjin jenna, darbee takbiirta wajjin jenna. Wayitaa iidaallee laazima iida lachuu irrattuu ni jenna. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه له النعمة وله الفضل وله الثناء الحسن لا إله إلا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ni jedhe ادعوا الله تبارك وتعالى Rabbi waan jedhe, ergamaan Rabbi waan jedhe ادعوا الله Rabbi تبارك وتعالى qullaa'e ol ta'ee jira. Isinii nuu qeebalamti jechuu yakkanu. Qalbii keessaa nuu qeebalamti jechuu qalbii keessaa qabu Rabbii keessan kadhadhaa. واعلموا beekaa أن الله تعالى Rabbiin ol ta'e لا يستجيب qeebalu jechuu beekaa دعاء kadhaa من قلب غافل kadhaa qalbii asin jirre, qalbii غافل asin jirre, ta wayita kadhattu san asin jirre. لاهٍ jechuun ta osoo mashguulaa waa shaashagalamaa jirtu. Sa'a takka guutuu shaagalamaa kadhaturra daqiiqaa takka qalbii waa sanii deebitee godhutu irra waa dafee sii mura. Murannaani muradhee, murannaani muradhee jedhe. Shonkoora kana darasaan martuu hunda leeti. Ooruu sheetichaa. Shonkoorri haalaan gahe. Burtukaanni haalan gahe, maangoon gahe, ooruu sheetichaa dalaguutti jiran. Eegalee muuziin geette, kuduraan as keessa jiru kun hunduu gahe. Darsaan martuu sheeka sodaatti. Ooruu ofirraa dalagee tuma biraa galte. Amma darasichi tokko daddalageetuma wayituu ilaalee deema. Wayituu ilaalee tuma gala. Amma gaafa kaan in murate. Rasaarree sheekatti himte. Abboo, meeqa yaamaa jedhe, ni yaaman. Si atini darasammaan si dura turte hundinuu dalaydee ooruu tana keessa galti. Ati wanni ati dhayxee ati muratteef maalii jedheeni beeyta. Jennaan, yaa sheeka kiyya, murannaan hin muradhee jedheen. Takkaanuma dhiifta, takkaanuma ariita, lamaanuma kanaa jedheen. Dhiirti akka keetitu hin jirtu. Ati murataa kitaabayyuu bakkaan geetta si argee jira. Kitaabayyuu fiixa baafta si argee jira. Ati murataadha. Goota namaati. Baga murattee jedheen, kitaaban qara'eefuu hamilee naa kennitee jirta jedheen. Sin ari'u, abshir jedhiiti qara'ee jedheen. Rabbillee nama murataa fedha. Dargaa jechuun maali jennaan, gabra deegee, dureessa deegee jedhan jechuu biyya. Dargaa jechuun siyaa mulki baadi jedhee, ilma amman kana amma ilma irraa sii fuudha kan jedhee akkanatti jaynoomu kun inni maali jennaan, dureessa deegee, nama duraa waa qabu kan waa deege jechuudha. Firraa kan taa'ee du'a eebichatti as deebi'e jechuun wanta kan sodaatu waa dhabee sanii sangaa namaa fudhachuu fedhe kadhatee. Sangaa naa kenta manaa kentu, amma Rabbi irraa ilma sii fuudha. Itti jaynooma sangaa isaa fudhatuuf Rabbi illee itti milkeessa duuba. Dargaa jechuun maali jennaan, jayna deegeya, jayna deege daa dureessa deege miti. Dargaa jechuun maali jennaan, jayna deegeya. Jaynaa waa dhabe. Akkam taaree karaa sanii waa fudhate jechuudha. Akkuma inni kenne san namtichi kunillee jaynoomuu fudhate, kunillee waan qabu san baasuudhaan bitate. Walitti dalagatanii jiran jechuudha. Okay. Rabbii keessan kadhadhaa, isaaf ibaadaa qulqulleessaa, kadhaa isaaf qulqulleessaa, Rabbii keessan gabbaraa, ibaadaa isaaf qulqulleessaa, waan takka illee moggaan hin gabbarinaa, haga jirtan akkasumatti itti fufaa. Isin kaayoon teessan sana haa taatu, ولو كره الكافرون, osoo kaafirtoonni illeen haga fedhan jibbanillee isin akkasumatti itti deemaa, itti fufaadha. Yaa. Darsii keenya kaardhaa asuma dhaabna. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما وارزقنا فهما. اللهم ارحمنا بما وعلمنا ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك قريب مجيب الدعوات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا عزيزي يا كريم يا الله، والسلام عليكم ورحمة.